akkam jirtan nageenyi waaqayyo hunduma keessaniif haa baay'atu. Hadha ka hojjedhu suuphii yookiin ammoo shorbaa hojjedha. Wild rice yookiin ammoo rice gurraacha kanarraa hojjedha. Ricein kuni shorbaa yookiin suuphii maafi kan ta'e malee affeelanii isa nyaatamu mitiyyuu. Hedduu tokko baay'ee mi'aa'a. Jaalattanii isinillee mana keessatti hojjedha ittiin tajaajilamaa isin jedha. Akkaataa inni itti hojjetamu illee baay'ee salphaa. Parmigiano cheese daakameeti. Aannan furdaa yookiin heavy cream isanii hojjetamuu qaba. Whole milk illee hojjetama rakkinaan qabuyyuu garuu baay'ee kan mi'aawu cream furdaa sanii mi'aa'a. Amma gara feeluu deemaa jira. Dafee hin bilchaatuyyuu yeroo dheeraa fudhata yookiin maashinii keessa bilcheessuu qabdanii almost sa'a tokko guutuu ibiddarra ture kiyya. Akkaataan itti bilcheessifamullee murteessaa. Maashinii keessa yoo ta'e dafee bilchaachuu danda'a. Yeroo bilchaatu akkas babbaqaqee kunoo kana fakkaata. Fedhii nyaataallee namaa banaa. Especially warri sooma keessa jirtanii amantii musliimaa qabdan ramadaanarra jirtanii baay'ee isin gargaara wacce fayyadamtanii. Amma ammoo mi'eessituu isaa qopheeffataa jira. Shunkurtii baalaatiin hojjedha. Rakkinaan qabu kaaniin illee hojjetan garuu hedduu isaa kanaan yoo hojjetan baay'ee mi'aawa. Parmigiano cheese kuni akkanatti daakamuu qaba. Mana keessatti jechuudha. Chiikiniin ammoo chiikinii mana keessatti gogee ta'uu qaba. Chiikinii biraakilii aannanii daakuu. Daakuun ani fayyadamu kuni all purpose daakuu isa fayyadama. Maankiyaan lamaatuun gaa qaaraa bifa bifaati shunkurtii akkuma asirra jiru mi'eessituun isaa. Kana fakkaata akkuma fi barbaadanitti itti buufachuu dandeettanii amma bilchaatee jira. Dhadhaa fayyadamtan dhadhaa fresh ta'uu qaba. Dhadhaa qara baqee lafa ture hin jiru ta'uu qaba. Daakuu maankiyaa 3 duwwaa fayyadamanii yoo itti baay'istan isin jalaa baay'ata. Amma inni xiqqoo fakkaatu kun bifti kanaa yoon gootu. Sirriitti dhadhaa kana waliin wal bilcheessuu qaba. Dhadhaan sirriitti daakuun kun dhadhaa kanaan bilchaata. Achiin booda immoo sootaan aannan itti buusaa yeroo jettan inni nu furdataa adeema guddataa baay'ataa adeema. Bishaan ittiin bu'u iyyuu aannan duwwaa. Amma furdataa deemaara. Sootaan aannan itti buusaat akkasitti bilchaachuu qaba. Baay'ee tokko jaalattanii isinillee mana keessatti hojjedhaatii ittiin tajaajilamaa. Please warri chaanaalii keenya faaraa taatan subscribe godhuuni. Maatii keenya ta'a isiniin jennee si affeerra. Warri kuwwan immoo hedduu tokko galatoomaa fayyaanaa ta'a. Ammas laalaatii xumuraa pleesiin dhumanneeyyuu laaltanii bira hin darbina. Walii keessanii immoo share godhaa galatoomaa. Torbaan gaarii isinii hawwa.